بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يا ربي موتي موتي هند موته موتummaan teeti si akka godhate الدنيا والدين jechi kee jabaate alal arshistaa achirra ol taate. Yaa Rabbii mootii mootii hunda moote mootummaan teeti si akka godhate الدنيا والدين jechi kee jabaate alal arshistaa achirra ol taate. الحمد لله الباري، يا ربي قد جباري ويوان يا ستاري خير الرمين غرغاري كلامني خير هندساتو غاري تنوججيسن وغني صبري حق الرزق لافسي أمري دلوت مرا دفا في دبري بري لكاوين دبرا بري متابتشي سوجي خيري. يا ربي جبار رجبا شري أدوين جشم من ملكاو جري والتاسس دينا ميرو زري انكرن تولو نباسي كوري نشري دين فهمي مري حق حقيقة جارمي وري ننجيمي يا ربي أبشير نتلجمي خاتمة بري نون أبو في قري ألانا اللي غنيو زو قدته يا ربي ملكاي ورسي خدته واونغوي ورسي دقته منو ملكيسي يا ربي قوته. يا ربي موتي موتي هند موته موتummaan teeti yakka godhate duniyaa diini jecha kee jabaate alal arshistaa achirra ol taate. اللهم صل على محمد نبي خاتم رحمتي آل ساتي في سباوندي والتابعين أتباع التابعوتي والردين كتيب دابتي جندي نسرين ونجا نسبة سيداندي الرب برحمتي في مدي فردوس الآلاق آخرا غندي ولا نبي هاتانوندي والرسول سعد مداندي آل البلاغ قبوتا أهدي وأولو العلم قوتا سدي مدي بارتي تويدا قجارم باندي كنا نبي نونغا نمدي هند رحمتي يا ربي موتي dhuguma jabaate warri tattaafate yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate waa hongawee warri si dagate meenu milkeeyse yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii mootii hunda moote mootummaan teeti si eega godhate duniyaa wajjiini jechi kee jabaate alal arshistaa achirra ol taate. Yaa Rabbi nu gargaari yoo dubbannu jecha khayri haqarratti bobba'uu dhagarri gochaaf jecha nu laaffise amri warra jechaa waliif dhaamu sabri akhlaaqa keenya kan ta'u shoorri sodaa Rabbiitiif gof qabu warri diinii Rabbii haa dheeratu gurri namni faame hundinuu marri akkas ta'uudha kaayoon fuuldurri akkas ta'uudha kaayoo waamurri. Dhuguma milkaa'e warri kaayeffate yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate waa hongawee warri si dagate meenu milkeeysi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii mootii hunda moote mootummaan teeti yakka godhate duniyaa addiini jechi kee jabaate alal arshistaa achirra ol taate. Nama meeqaa wallaay dubbate jecha Rabbiin irraa gadde karraa gaafatan gaafas maal jette jecha sheenaa ammaas booddee nun godhimmee yaa Rabbii gooyte warra dubbiinsaa jalaan gooyte warra dubbiinsaa uleen dhooyte yaa nama yoo qaayte warra dubbiinsaa mimmi'ooyte warra dubbiinsaa uurgooyte nu godhimme yaa Rabbii gooyte garba khayrii yoo sooneeyte wallaay xurii nurraa dhiite arraba koo jechaan eeyte na laaffisuu jallaa geeyte yolma namaa qalbii tuyte nu dallanan rakkoo uumte tunumaa fi nalaa leeqitte yoo arrabni tun rakkoo fidde toltuu hin taatu dubbiin badde mucucaaf yoo miilli kute ni deebi'a harkifate mucucaatee arrabni kute hin deebi'u wallayyaalite jecha khayrii warri dubbate yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate waa hongawee warri si dagate meenu milkeeysi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii mootii hunda moote mootummaan teeti yakka godhate duniyaa wajjiini jechi kee jabaate alal arshistaa achirra ol taate.. Wallaahi hin qabu akka beekumsa nuffanne qullaa carqa. Yaa Rabbi siituu narra na harka, obbolummaa nawwa miila harka. Jaalala qixxee filee fi galka, jechi hamaan bar mashaqa, jecha gaarii hoo sadaqaa, qabbaneessaa bishaan lagaa. Yoo khayrii taate qalbii dhiqa, ol kaayyadhaa baruuf liqa. Yaa jammaatee mee dammaqaa, dhamdhamadhaa itti maqaa. Dhuguma hubate ka khayrii bitate, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii, mootii hunda moote, mootummaan teeti eega godhate, duniyaa waddiini jechi kee jabaate, alalarsiistaa achirra ol taate. Naaf taasisime yaa Rabbii kiyyaa, sila akka kiyyaa saniif niyya. Caayaa obbolummaa hunda zaawiyaa, iddoo ziyaaruu mumintoota kiyyaa, biraa kan deemne halkanii guyyaa. Aboo irra obboleessoo wayyaa, muslimootii almaan ayyaa, akkanarraa akkas nuuf wayyaa, warra waliif dhaamu hawwii ayaa, waan dhibee qalbii yaalu fayyaa, tutrii tahee uffisu wayaa, imaanaan jaaruu haajii haajiyyaa. Sagalee tanaan numaan iyyaa, yoo geesse magaalaa baadiyyaa, gurra ta'uun mala yoo kaayiyyaa, naaf taasisime yaa Rabbii kiyyaa. Akhlaaqni tole walii laaffate, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Wallaahi har'a wallaalaan hin jiru, ka wallaalaaf daandii micciiru, yoo jiraates wallee garuu, warra beekaa irraa garuu, qalbiin doomaan hin agaru, osoo beekuu dogoggoruu. Ka muka dheeraa gubbaa qoru, of hinjiisuuf qottoo qaru, jecha Rabbiitiin kan mokkaru, jechi isaa haa tortoru, guddaa xiqqaa namaan baru, ka hamtuu irratti wal ammaru. Muuminni miti minni galu, ajajneef dawaa haa of kalu, daandii nabiitti as haa hokkolu, paartii tooyidaatti as haa galu, Rabbiin tokko ka ummaan tolu, uumarraa tokko ka arshii galu, akkam ol ta'ee namni naalu, ol ta'insa ol ta'e ka isaan malu. Dhibee kanaa wanni yaalu, tokkichummaa Rabbii tooyida dhaalu, tokkichummaa Rabbii tooyida dhaalu. Tooyida qabatee warri irraa kute, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii, mootii hunda moote, mootummaan teeti eega godhate, duniyaa wajjiini jechi kee jabaate, alalarsiistaa achirra ol taate. Jechi hunduu bar zayyiba, hamtuu ta'uus yoo tayyiba, jechi hamaana hamtuu shiba, ammoo gaariin kan naa hiba, dagalee daawwaa deemee labba, takkaa hin dhiifne daa'iin bobba, diinii kanaaf Rabbiin abbaa, hin balleessu adawwiin soba, zakkirii qabannee ragaa, waan dandeenyu wacaafuu dhakaa. Hodhee tuitii funyoo harkaa, furgaasuudhaaf furguggee dhakaa, ergaa tahee bakka dhaqaa, tarkaanfatee garaa lagaa. Yoo teemee sagalee sanqaa, duraa fuunaan danqaraa danqaa, dhagayamnaan boroo haagaa, dhagahamee alaa daagaa, dilas miti mee waaqaaqaa, irraanfannuus yaadachuu naqaa, yeroo ammaa hunduu beekaa, kamtu wallaalaaf lafa eegaa. Garuu ta'uus waliif maqaa, addunyaan qottee of jijjiirtee bakka, irraanfaamne moggaa takka, duniyaa jala qonne ellaa lakka, teeknoloojiidha miila harka, gariin amrii walin laaqaa, diiniin irraa hin baanne malkaa, hin guddanne xiqqaa malka, jaldeessinuu xixiqqaa waa harka, Oromoon duraa hin jettee baga, dhalli quraanaa godhadhaa gaba, kompiitaraan hojjechuu qaba, dogoggoruus na gorsa adaba, teeknoloojiif diin dagachuun fafa, teeknoloojiin addunyaa qofa, addunyaan kunoo isiinuu soba, teeknoloojiin diiniif banee boba, diinii diinaggees lachuu dhaqqaba, dhalli hirmaadhaa mee ol qaba, silaa tanaan deetii dhaba, waan hinjuun harkaa qaba, sitti gabaa yaa qacabaa. Gaariin gaaruma warri dhaggeeffate, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii, mootii hunda moote, mootummaan teeti eega godhate, duniyaa waddiini jechi kee jabaate, alalarsiistaa achirra ol taate. Haqarra sabatuun nasriidhaan dhufa, tooyida qabannee guunnee karaa cufa, yootti wal yaamne qabsiifannee ifa, galaa fi bobbaa tolfannee lafaa. Toobaadhaan tarkaanfannee daba. Dhugaan ni addooytu waan qabduuf gaafa. Sababaan malee heddummaatee bifa. Fedhii nafsiyyaatiif silaa garaan laafaa. Nafsiyyaadhaaf barbaadammaas dhuunfaa. Daandii isaatti namaan gulufa. Kan yeroo ammaa keessattuu ulfa. Teknooloojii wajjin walit dhufa. Yoo itti fayyadamne milkiin ifa. Yoo nu fayyadame kasaaraa qofa. Inuma milkaa'e warri tattaafate. Yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate. Waa hongawee warri si dagate. Mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Dhugumaan daawwaan har'a dachii guute. Ganamaa galgala daa'iin dhaabbate. Lallabaa jira mataa qabate. Maaliif muuminni dirmachuu dide? Gurraanni dhagaya qalbii duude. Daboon lamaadha haguuggii dhibde. Talaallii barbaada ittisuu shifte. Daawwaan dawaadha deddeebifte. Fazakkiriin qalbii jiifte. Hadiisa quraanaa yaadachiifte. Ol ka'uun mala dhukkubsattuun ciifte. Yoo ifattee waamicha dhiifte. Xurree nabii daandii cufte. Mala maluudha tooftaa baafte. Horiin neeyxee lallaafifte. Itti naquudha hadhaa dhifte. Karaa taheen koroorsifte. Walaloo tahuus garaa raafte. Yadaloo tahuuf dhadhaa baafte. Itti naquudha dubbii dhiifte. Dhuguma awwaate warri wal yaammate. Yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate. Waa hongawee warri si dagate. Mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii mootii hunda moote. Mootummaan teeti si akka godhate. Duniyaa uddiini jechi kee jabaate. Alal arshistawaa achirra ol taate. Addunyaan har'a guddatee jira. Ka lafaa hin hafne ka samiirraa. Gariin qilleensarra jiruu jara. Oomisha meeshaa munkuraa kuraa. Warri akka jaraa Rabbi bira ol ba'uuf wallee godhan mokkaraa. Isoon beekamin taanii daaraa. Achi buuteedha ilaa arraa. Ragaa ba'an saayinsiin bara. Achi gubbaa humnaa jira. Humni san Rabbi mitii dhara. Rabbiin jiraataa saayinsiin dhara. Rabbiin caccabsaa saayinsiin qaraa. Ammaas gariin jiruu haara. Jalqabne jaanjee gubbaarra. Kanaas Rabbumaa hayyamee jira. Saatalaayitii qorannoo mara. Formishiin ergaa garaa garaa. Intarneeta dibdibboo toora. Hundinuu irraa waa faxaraa. Karraa fayyadameef kayrii karaa. Karraa kasaareeffamtuu sharraa. Fannifamnee qilleensarraa. Nama hundaa of dagatee jira. Mee yeroo qabna har'a barcarraa. Kottaa gabbu'aa Rabbi shakkarraa. Kottaa gabbu'aa Rabbi shakkarraa. Kasamii lafatti isuma obbade. Yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate. Waa hongawee warri si dagate. Mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii mootii hunda moote. Mootummaan teeti yakka godhate. Duniyaa uddiini jechi kee jabaate. Alal arsistaa achirra ol taate. Teeknoloojii mala garaa garaa itti hojjannaan dhalootaaf carraa. Jijjiiramni kunoo jaarraa har'a itti hojjannaan irraa waa barraa. Addunyaa guutuu amma tahee warra nama tarkaanfateef hunda banaa karraa. Saatalaayitii qilleensa gubbaar websaayitii odeeffannoo mara. Gurri addunyaa tokko tahee qaraa. Oolmaa guyyaa guyyaa wal hubataa goraa. Haqatti hojjannaan amma yeroon carraa. Kiratti yaabbannaan imalli kee daaraa. Dirqame daaraa warri diddibate. Yaa Rabbi kasaaree warri si dagate. Waa milkaa'ee warri si kadhate. Mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii mootii hunda moote. Mootummaan teeti yakka godhate. Duniyaa wajjiini jechi kee jabaate. Alal arsistaa achirra ol taate. Adaduma teknoloojiin dhufuun warri beekutti hojjeteen kuufuu bu'aasaa guddaa himamee nafu. Ariitii hojii saffisa daddafuu yeroo qusatee eeggatee safuu humna xixiqqaan akka bu'aan dhufu aadaa hojii gabbisa hundaafuu jabaachuurra akka nama laafuu irratti hojjeta teknoloojiin gaafuu. Haqa dalageen gaariin tattaafate yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate waa hongawee warri si dagate mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Teknoloojiin baga bu'aa hedduu qaba. Diinii diinaggeef ta'ee sababa. Warra haqaatiif sirreessee daba. Warra dhugaatiif faalleessee soba. Nama naggadateef kheyriidhaa gaba. Tolarraa bitadhaa hirmaannaa dhaqqaba. Tooftaa daawwaa ijaarraan dhaaba. Siiraa qorannaan mujalladaaf baaba. Asxaa tooyidaaf hajji alaabaa. Teknoloojii waliinee sababa. Gaafa akkas ta'e nasriin nu dhaqqaba. Gaafa akkas goone nasriin nu dhaqqaba. Hedduudha deeme warri tattaafate, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbii mootii, mootii hunda moote, mootummaan teeti si haga godhate, duniyaa waddiini jechi kee jabaate, alal arshistawaa achirra ol taate. Muumina jechuun warra waa yaadatu, warra amma jiru bu'aa hojjetu, ka waan erga du'e isa fayyadu. Muuminni faashinattuun dhiyaatu, kunnaa hojjetaan teeknoloojiis taatu, quraana gabbisa akka hoddommaatu, akka dhalli duubaa hafizummaa baatu. Jecha Rabbii guddaa kaardiin dhaabbatu, teeknoloojii haa dhaabbatu, intarnaashinaala hariiroo cimtu, ergaa muuminaa fi Rabbi jidduu, quraanni durii sinnummaan saatu, teeknoloojiidha ka hojjetu. Tooftaa salphaadha malan baay'atu, lubbuun dararinaa jaayoo dubbatu, intarneetiidha ka addunyaa guutu, waayifaa bilisaa daawloo godhi koottu, dhannattee galtaa fileeshii guutu, miti quraanni fileeshii cabxu, wallaahi billaahi fileeshii jabdu, islaayidiidha kan mul'atu, iskiriina Rabbiif gabroota jidduu, fageenyaa dhiheenyaa kan mul'atu, kottaa dubbisaa ka Rabbi sodaatu, kottaa hubadhaa ka Rabbi jaalatu. Hubatee quraana namnummaan qo'ate, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii, mootii hunda moote, mootummaan teeti si haga godhate, addunyaa waddiini jechi kee jabaate, alal arshistawaa achirra ol taate. Muumina jechuun warra waa yaadatu, warra amma jiru bu'aa hojjetu, ka waan erga du'e isa fayyadu. Muuminni faashinattuun dhiyaatu, kunnaa hojjetaan teeknoloojiis taatu, quraana gabbisa akka hoddommaatu, akka dhalli boodaa hafizummaa baatu. Jecha Rabbii guddaa kaardiin dhaabbatu, teeknoloojii haa dhaabbatu, intarnaashinaala hariiroo cimtu, ergaa muuminaa fi Rabbi jidduu, quraanni ammaa sinnummaan saatu, teeknoloojiidha ka hojjetu. Tooftaa salphaadha humnaan baay'atu, lubbuun dararinaa jaayoo dubbatu, intarneetiidha ka addunyaa guutu, waayifaa bilisaa daawloo godhi koottu, caannattee galtaa fileeshii guutu, miti quraanni fileeshii cabxu, wallaahi billaahi fileeshii jabduu, islaayidiidha ka mul'atu, iskiriina Rabbiif gabroota jidduu, fageenyaa dhiheenyaa ka mul'atu, kottaa dubbisaa ka Rabbi jaalatu, kottaa hubadhaa ka Rabbi sodaatu. Hubatee quraana namnummaan qo'ate, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii, mootii hunda moote, mootummaan teeti si haga godhate, addunyaa waddiini jechi kee jabaate, alal arshistawaa achirra ol taate. Bara asaanaa kana waa gaariin shira, teeknoloojiinis nuddulu jira, zabana nafsiyyaa naada qotee cara, nama hawwatu daandiin jara, nun shaakalin sunnaa nabiirraa, haatti hojjennu baarii fi barra, jecha ergamaa irraa waa barraa, rahmanni haa jiraatu nabii keenyarra, aalii isaatii fi saabaa maraa. Yaa Rabbi nu taasise akka warra dura, rijaalota dabran dubartiif dhiiraa, galmani gahee warri tattaafate, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii, mootii hunda moote, mootummaan teeti si haga godhate, addunyaa waddiini jechi kee jabaate, alal arshistawaa achirra ol taate. Namni tokko mee yoo manaa gabba'u, sunnaa nabiyyaatti faayida'u, bismillaahi maqaa Rabbii dha'u, tawakkaltu alallaa jecha haa ja'u, wallaahi billaahi shayxaan hin danda'u, darsa guurratee isaa biyyaa ba'u. Koollaa wal yaamee wal guurratee ka'u, kayfa bira juliin gurbaan danda'u, dallaa najjaara osoon kiyyaa taa'u, je'ee shayxaanni isaa yaadda'u, lafaan of tumee isaa raata'u, darsa guurratee kan biyyaa bahu, dubbate ergamaan jannata haa taa'u, durree muuminaa ka'ifee hanga'u, kana dhiisee warri halkan bobba'u, imoo feesbuuka seenee deebi'u, telegiraam miiseejii ba'ee deebi'u, yaadaan kanuma afaaniin bu'u, kophaa gungumoo hoggaa haasa'u, jinajjanaa fireendii okkee chaa'u, iskiriina urutaa harkaan hin taa'u, gurri eerfoona muuziqaatti kaa'u, mee hoggam reeba sunnaa haajuu, dhiibbaa teeknoloojiin namarraan gahu, dhiibbaa teeknoloojiin namarraan gahu. Teknoloojii jechuun katiin qorate. Yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate. Waa honga'e warri si dagate. Mee nu milkeessi yaa Rabbi goote. Yaa Rabbi mootii mootii hunda moote. Mootummaan teeti yeeqa godhate. Guddinuu haa waddiini jechi kee jabaate. Alal arshistawaa itti ol taate. Quraana nu buuse Rabbiin bagaa. Nurra ragaa yookaan nuuf ragaa. Gariin duraa nuuf fannifnee qaqaa. Achuma taa akka waan dhakaa. Amma hunduu waraabee memory-n naqaa. Keessa guurratee gabayaan dhaqaa. Dhiiroo negative moo positive lakkaa. Islaamummaa himanne gariin maqaa. Quraanaa fi sirba waliin laqa. Collection fashion lakkaa. Gariin ammaas qalbiin qaqa. Sirba duraa quraanaa qaa. Sirba duraa quraanaa qaa. Duniyaan aboo isiinuu carqa. Geemii jecha quraana gannaqa. Boruun deemee fuula rabbii dhaqaa. Kurfeeffadhe kunoo ragaa. Wallaahi dhaadha miila harkaa. Dhiibbaa teeknoloojii kunoo harkaa. Dhiibbaa teeknoloojii kunoo harkaa. Teknoloojiin quraana namatti hojjete. Yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate. Waa hongawee warri si dagate. Mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii mootii hunda moote. Mootummaan teeti haqa godhate. Duniyaa uddiini jechi kee jabaate. Alal arshistawaa achirra ol taate. Yoo irraa fayyadamne kheyriif karaa. Yoo nuuf fayyadame kasaaraan daara. Bineensa amma gabbee kana mara. Warra hedduu dhaaftee abaara. Ammaas hedduu dhaaftee gargaara. Dhalaqaa ruxee bu'aa kemputara. Odeeffannoo haaraa ergaa garaa garaa. Waan barbaadde buusuu qilleensarraa. Application moofaa haaraa. Download gochuu gabbuusuu lafarraa. Google free-dhaan download paper-aa. Fudhannaan kheyrii dabarsuu namarra. Akka Bluetooth-iif si share xender-aa. Miidiyaa hawaasaa ka ergaan dabaraa. Akka Facebook-ii ergaa Twitter-aa. Akka email-ii ammaas Viber-aa. Hafarsaa oloola kan dharaaf shiraa. Fakkeessee doomaa akka waan qaraa. Dhugaarra filatee hedduu dogoggoraa. Arrabaan xiqqeessa cinaachaaf gurraa. Hara daandii biyya jidduu warraa. Lolchiisuu malee hin beeku araaraa. Hojii godhatee cubbuu hokkara. Bu'aarra kasaaraa filannoo mokkara. Duniyaaf akhiraa sawwallaay haraaraa. Yaa Rabbi nun godhin sawwallaay kasaaraa. Dhuguma kasaaraa warri aggaallate. Yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate. Waa hongawee warri si dagate. Mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii mootii hunda moote. Mootummaan teeti si haqa godhate. Duniyaa waddiini jechi kee jabaate. Alal arshistawaa achirra ol taate. Hunduu maallaqaan mobaayilii bita. Hamtuu hojjennaan irraa gaafatamta. Yoo kheyrii taate itti waafaqamta. Yaa Rabbi nu tolchi qalamaa farraata. Warra horii keenyaan horatuun gumaata. Akka teeknoloojiin oomishnu kheyraata. Addunyaaf akhiraa guddisuu hiraata. Addunyaa wallaahi isiinuu mirraata. Kheyrii hojjennaan fiintee dhamata. Sharrii taatus fudhattee hixaa. Toltuuf karaan bal'aa kunoo yeroo qabda. Gaheen teeknoloojii fayyadamnaan addaa. Kiisha keetii qabda jannata. Ammaas kiisha keetii qabda qixaata. Warri mobaayilii godhattee aadaa. Itti ilaaltu fokkotaaf badaa. Itti nama gootu cinqiif xaaxaa. Fokkisaa malee balleessaa najaata. Daandiilee sunnaa qadiigan amantaa. Hunduu kasaaraa irraa gaafatamta. Hunduu kasaaraa irraa gaafatamta. Dhuguma kasaaraa warri tattaphate. Yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate. Waa hongawee warri si dagate. Mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii mootii hunda moote. Mootummaan teeti haqa godhate. Duniyaa waddiini jechi kee jabaate. Alal arshistawaa achirra ol taate.